Tolee, akka gaarii jiraannaan kan barbaadnu sanii fayyaa ta'a, fayyaa ta'a. Ajajoonni Waraana Bilisummaa Oromoo zooniilee adda addaa guyyaa irraa argamtan, akkasumatti abboottii keenya akka Lubee Birru guyyaa guutuu nu keessa ooltan, dhugaa hawaa uummata Oromoo dhimma kanaaf waliin kan obsa walii qabaannee teenyee wal dhaggeeffachuun keenya hangam takka akka bilisummaadhaaf dheeboonnee, wanni barbaannu kun akka dafee galma gahuuf wali dhufnee hafuura walii dhaggeeffachuun barbaachisaa akka ta'ee fi murteessaa akka ta'e kan nu garsiisudha. Haa ta'u, goottan Waraana Bilisummaa Oromoo haasawa jajjabaa haasawan, wanni keessa deebi'an ka keessaa darban hin jiru. Galata guddaa qaban. Rabbi isin haa tiisu, adda teessan adda leencaa haa godhu. Injaa bakka jirtanitti nagayni Rabbii, nagayni Oromummaa isin wajji haa jiraatu. Mirgaan gala. Namni dhugaaf dhaabbatee, dhugaa falmatee, dhugaa isaa dubbatu, dhugaan isaa irraan dhokattu, dhugaan isaa hin hinjifatamtu, ni hinjifata malee. Yoo dharaan deeman, yoo sobaan deeman, galma gahuu hin danda'an. Waan dhugaa qabdaniif, waan haqa qabdaniif, jiruu qananii dhiiftanii daggala filmaata godhattan jechuudha. Kun jaalala isin saba kanaa qabdanii fi murannoo isin ummata keessaniif qabdan garsiisa. Namuu waraana ta'uu hin danda'u. Ka saba kana jaalatu waraana ta'a. Namuu lubbuu isaa ibiddaa kan nuun barbaadu. An dabree kana boodaa nagayaan haa jiraatu je'eeti. Elemoo Qilxuu akka seenaarraa agarre, barreeffamarraa jaallan waliin turan akka nuu himanitti, gaafa dhukaasa banu "Kun sagalee bilisummaa Oromooti" je'ee bane. San akka mallattoo Oromummaan nu keessaaf. Kun sagalee kutaa bahaati je'een banne. Kun sagalee ilmaan humbannaati je'een banne. Kun sagalee bilisummaa Oromooti je'ee bane. Kan Waraana Bilisummaa Oromoo adda godhu ilmaan sabaa. Ilmaan jaarmayaa odoo hin ta'in ilmaan sabaa. Ilmaan nama dhuunfaa odoo hin ta'in ilmaan sabaa, ilmaan kaayooti. Kanaaf dhiigni isaanii shinniigatti boolla takka keessatti wali itite jechuudha. Qeeroon bilisummaa Oromoo Hasanirraa haga Matakkal, Wallorraa haga Gujiitti Oromoo jedhanii onnee isaanii rasaasaaf kennan. Dhiiga Oromummaa wanni addaa qabnu ni jira. Garuu ka waliin qabnu dhiiga. Lafeedha, biyya. Kanaaf ABO'n wanni nu barsiise saba tokko, biyya tokko, hegeree tokko qabna jee nu barsiise. Kanaa ala waa tokko hin qabnu jechuudha. Garuu adeemsi arra mul'achaa jiru biyyoota alaa kana keessatti tokkummaa Oromoo ka dhiigaa fi lafeedhaan gajjaarame yeroo faalleeffamu agarra. Kana ummanni Oromoo jabinaan dura dhaabbachuudha qabna. Tokkummaan Oromoo utubaa sibiilaati. Tokko hoggaan jiru nama tokko waliin maxxansuu, nama lama waliin maxxansuu jechuudha miti. Ummanni Oromoo akka ummata tokkootti, akka saba tokkoo waliin dhaabbachuudha. Sabni Oromoodhaa, kaayoon Oromootii fi ummanni Oromoo garaagarummaa ala kana jiru baqeessinee walii himna. Ani qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti fedhii dhuunfaa tokko hin qabu. Interestii dhuunfaa kan hin galmaan gahuu hin qabu. Oromoo fi Oromummaa qofaatu anaaf bakka. An bakki inni itti guddadhe Soomaaliyaadha. Kaniin taa'ee hoggaan ijoollummaadhaan taphachaa ture, mana barumsaa dhaqaa ture, Hargeysaa fi Jabuutiin yaadadha. Oromiyaarraa memory hin qabu. 2018 garuu dhaqee arke. Oromoo Wallorraa haga Wallagga dhihaatti, Karrayyuurraa haga Tuulamaatti, Arsiirraa haga Harargee deemee arke. Uummanni kiyya jaalala inni wal jaalatu. Oromoo hoggaa jedhan akkamitti akka gurri waliin ol ka'ee dhaabbatu arke. Saniitu anaaf qoricha bara baraa naa ta'e. Saniitu anaaf akkaan cichee uummata kanaaf ganamaa galgala dubbadhu na godhe. Malee dantaa dhuunfaa kaniin keessaa barbaadu miti. Biyya faranjii tana keessatti dalagadheen jiraadha. Maatiin qaba. Rakkoo tokko hin qabu. Garuu odoo uummanni kiyya gubachaa jiru, waraanni kiyya daggala keessaa dhagaa boraafatee, firii nyaatee, bishaan guyyaa arkatu arkatee, guyyaa dhabee deemu galee hin taa'u. Kun waadaa lubbuu tiyyaa gale waan ta'eef jechuudha. Ammoo adeemsa task forceiin bara dheeraa keessa dabre numaan tuttuqa. Yoon keessa seene keessaan bahu, miira nama tuqaasi. Bara 2019, bara 2018 dhumarratti, December, akka task forceiitti gargaaru eegalle waraana keenya. Waraana keenya gargaaru jechuun if gargaaru jechuudha. Akkasi fudhatamuu qaba. Qabsoo bilisummaa Oromoo waraanaan gargaaruu lakki, if gargaaruu jirta. Waboon akka kee ala bahee jiraachuu hin dadhabne. If waan gargaartuuf isaan gargaaruu sirra jira jechuudha. So bara 2018 dhumarraa eegallee haga September 9, November 9. Fincila diddaa gabrummaatitti ajajoota waraanaatiin fedhii teenyaan namoonni hangi muraasni kaanii waraana kana cinaa dhaabbanne. September 9 irratti guyyaa fincila diddaa gabrummaa ajajoonni Waraana Bilisummaa Oromoo Jaal Gammachuu Abbooyyeetii fi Jaal Goollichi Dheengee walgahii Noorwee Osloo taa'ame irratti declare godhan jechuudha task force. Akkaan an task force kana bakka bu'ee gargaarsa uummanni keenya godhu bifa adda addaatiin godhan isaaniin gahu jechuudha. Yeroo sanirraa jalqabee task force kana keessa deemaa dhufu. Namni waliin dhufu amala adda addaa qaba. Namni garii ni hijiba, garii qulqulluudha, garii hattuudha, garii amanamaadha. Maaliif? Hawaasaatu akkasi. Hawaasni tokko qulqullu ka jedhanii jiru, qulqulluun Rabbii nu uume qofa. So adeemsa keessa deemaa dhufne kanatti yeroo dura waraanni kun horii nu gaafatu sumurii lafa hin qabnu. Namni yeroo san abbaa diinagdee keenya ture maqaadhaaf doktoraa anaa tana ta'u, doktorummaa san hin qabne, dafka maali, qansiraa moo maal jettan, dafkee hojjettee bultuu dhabee akkam goonaa naan jee. 2000 baafnee erginuu yennaan haala yeroo ammaatti hin danda'u yennaan $2,000 akkaawuntii mucayyoo tiyyaa keessaa fuudheetiin kan mana barumsaatti walii qabeef erge jechuudha. Jalqaba $2000 jechuudha. $2000 san namni fira kiyyaa if urjii dhaabaa lakkii kana kophaa kan dandeessu jettee 500 bakka naa buufte jechuudha. Akkana jalqabne. Uummata kiyya hawaasaan keessa jiru garaa qulqullumminaan akka hawaasa boordii communityttis hojjedhe. Wal dubartoota keessattis korii adda addaa keessatti hojjedhe. Uummanni Oromoo na beeka waan ta'eef waaniin gaafadhe irraan dhabu Minisoottatti. Gaafaan dhaqu koflee dhaqeen boo'ee irraa baasa waraana kana. Waraana kana isin cinaa caala jaaladheetii miti. Garuu ijoollummaadhaan Jabuuti gaafa turre baagiyaa fi sambuusaa biddeena gurgurree wali qabnee araarsoo wadaayeffannaa turre. Har'a itti dhufnee miti. Ayyoon itti nu guddifte jechuudha. Kahaawwan keenya ba'aa teenya ta'arraa nurraa fudhadhaa nuun jedhanidha. Ganama madrasaa Iraaqii barannee Jabuutitti galgala biddeena gurguraa turre jechuudha jireenya baqaa keessatti. Akkasitti Waraana Bilisummaa Oromoo ilillii ganamaa saniif bishaan tahaa turre jechuudha. Har'a eega as dhufnee kana cufa eegallee, task force eegalle. Horii guddaa uummanni keenya buuse bakka jiru cufa. Horiin guuramu kun koree global bira hin dhufu. Chapterran bira ta'a. Chapterran biratti gaafa ajajni kun chapterumarraa fuudhamee dhaqame jechuudha. An akka saamiyaa horiin na bira dhufu hin jiru. Guddinaa hundarraa Gammachuu tokko horiin nu bira dhufu horiin waliin hin agarru. Chapteraatu erge jechuudha. Gatiin uummata keessa oolu uummata kiyyarraa niin fuudha. Uummata kiyyarraa fuudheen maqaa namootaan irraa fuudhee barreessee amountiin fuudhee jira abbootii diinagdee geessa. Maaliif? Hayni namaa lilmee teessisee jaalatees irraa basii balleessa malee gatii hin qabu jechuudha. Odoo kanaan jirru chapterra nuti quban qabne ijaaramuu eegalan. Magaalaa Minisootaa tana keessatti chapterri tokko odoo jiru chaptera sadii ilmaan gandaatiin wal jaaraa wanni ija'u ijaarame. Ifa manaa godha. An nama gandaatii miti, an nama Oromooti. Oromoo tana keessatti hin guddadhe diversity. Waniin akka diversity jaaladhuus hin jiru. Oromoo lubbuurraa hin jaaladha, fakkeessuuf odoo hin ta'in waan qabdu wajjin hin jaaladhaa si'aan Oromoo. Gaafa chapterri adda addaa ijaaramu nuti quban qabnu. Namni gandaan wal jaaree, qabaleen wal jaaree horii guuraa ture jechuudha. Horiin kun odoo nuti quban qabne akkaawuntii private tabanamtetti ergamaa ture. Ganna booda irra dhaqqabne. Horiin kun eessa ergamaa jira? Nan jambaruu biratti baankii kana ergamu jira jedha. Maqaa lamaaniin dhawaa, dhiifama, waan maqaan kiyya dhawamaa jiruuf sadarkaa adda addaatti. Namni kun Minisootaa irraa horii fuudhee guyyaa tokko hin gabaafne. Odoo kun jedhamu maallaqni adda addaa istiitii adda addaatti akkaawuntii san seenuu jalqabe. Gabaasa gaafanne. Gabaasa irratti dide jechuudha. Hamaa miti, ragaa wajjin dubbadha. Evidenceiin qaba, maxxansuu hin dandeenya boru. Gaafa gabaasa hannuu didu Shinniigaa Miidiyaa wanni jedhu nurra baname. Shinniigaa Miidiyaa nuti quban qabnu, koreen Shinniigaa Miidiyaa task forceitu miidiyaa kana banate jedhanii waraqaa barreessan. An quban qabu. Baane qabalee wal nyaattee miidiyaa san banattee maallaqa akkaawuntii san seenaa ture baasaa turte jechuudha. Kana ajajoonni waraanaa bakka jiranitti yaamee itti hime jechuudha. Ni beekan ajajoonni waraanaa. Warri naafi isa jidduu fi koree tana jidduu taa'e. Namni kun yakka akkana akkana dalagee dhiyeessine jechuudha. Maallaqa nama dhuunfaa 30,000 galchuu jira. Nama 40,000 galchuu jira. Isteetii fi maqaan qaba akkaawuntii sanitti. Gabaasni hin galu task forceiidhaaf. Dhumarratti ajajaa kiyyaatu akkaawuntii naa bani jedhee jedhee himate jechuudha. Kanaas ajajootaan gaafadhe. Ajajoonni quba qabu, akkaawuntii dhuunfaa ta'ana kana deemti. Nam tokko quba hin qabu. Maaliifin kana asirra dubbadha? Isaaniitu dubbachaa jira. Maallaqa biyya alaa ni hatame, saamiyaa hatee jedhamaa waan jiruuf dubbachuu qaba ragaadha wajjin. Kana keessa yeroo tokko ajaja itti aanaan ajajaa Waraana Bilisummaa Oromoo Gammachuu Abbooyyee horii gaafate. Zoonii bahaa, kibba baatii fi Gujiitiif. Gaafannaan namichi Jambaruu jaan kun niin du'a malee hin erguu je. Waay, haga ajajaan ganda kiyyaana ajajuutii je. Ka'een cabsee ergee jechuudha zoonii sadeen rakkoo irra jiru. Deebi'anii saamiyaan maallaqa 30,000 hattee jedhanii maqaan na baduu jalqabee jechuudha. 30,000 hin hanne, qarshii 3 hin hanne jechuudha. Kana Oromoon akkanaa beekuun barbaada. Deebi'amee odoo kun jiru gaafa gabaasa dhiyeessan, gabaasa dinnaan ajajoonni Waraana Bilisummaa Oromoo warri gaafa taa'e tarkaanfii irra fudhadhaa jedhan. Tarkaanfii irra fudhanne. Warri hanna kana waliin qabu hanni nurra qabame jedhanii isa fuudhanii bakka biraa geessan jechuudha. Waa'ee walii wajji hojjechuu biyya alaa. Naafii iftuun as keessa jirti. Manguddoon bakka jiranitti Jireenyaa Guddinaa nama jedhamu yaamne, yaa Jireenyaa, horiin biyya alaa deemu kun rakkoon uuma, boru qaama gargaarsa WBO kana bakka takka taafinnu. Nutis task forceiin tumsi WBOtis nuti aangoof dhimma hin qabnu. Abbaa fedhan haa filatan. Gammachuu Abbooyyeetii fi Marroogaa siitu boundary ta'ee jira. Waardiyaa siitti akka nuti isaan hin qunnamne nuu fidi, haa nu raggaasisanii. Waan kana akka nu oofuu hin dandeenyu jennee itti himan. Bakka manguddoon jiranitti hin barbaachisu walitti dhufuuni, namuu akka jiru adeemu namni jee ajajaa gorsaa Waraana Bilisummaa Oromoo eenyu Jireenyaa Guddataa nama jedhu jechuudha. Nu diidan akka wanni kun walitti dhufu. Usnee odoo jirru nuti waa hedduu keessa seenuun fedhu. Wanni gari miira namaatu. Horii ala kana badee akkana ta'e jedhanii har'a social media irra oofu jiran bakka itti badanii beekan jechuu barbaadeetu Oromoodhaan. Gaafa Waraanni Bilisummaa Oromoo zoonii bahaa ijaaramu, akka waraanni zoonii bahaa ijaaramu guddinaan irra geggeessaa ture jechuudha. Eenyu? Jireenya Guddataa. Waraana IFLO ijaaru jirti jee duula narra bani. Galata ijoollee muraasa tokko Waraanni Bilisummaa Oromoo zoonii bahaa akka gad dhaabbatu goone jechuudha. Akka gad dhaabbatu goone, sadarkaa arra ga'e kanarra arra hambisa ragaa bahuu danda'e. Lakki, ragaa bahuu danda'e jechuudha. Deebi'amee waraanni bahaatiin akka hin jabaanne nama horii itti erganii keessaa gansiisanii jiran. Jambaruun faan jechuudha. Duulli baname duula xiqqaa miti. Kana keessa dabarree as geenye jechuudha. Saamiyaan hidda dhaloota kiyyaa barbaadanii, Oromoon wal fuudhee walirraa dhaluun Oromummaa gabbisa malee Oromummaan xiqqeessu. Saamiyaan abbaan kiyya Tuulama nan qaanfachiisu. Waan hin Goojjaameen ta'inii fi kaduulli narra baname. Social media irratti waan deemaa jiru ni agartan. Social media kanarra akka deemaa jiru jedhamee jireenyaa fi Jambaruun narra gaggeessaa jira. Nama Finfinnee jirutti Jambaruun horii kannee Saamiyaan Faqqadaaf maallaqa ergitichaa maqaa balleessaa jedheeni nama isa dhiyaatutu naa hime. Waan akkanaa deemu jira jedhee. Maaliif dillu kun barbaachisa? Kana birachiin kutu keessahi Oromootiyya. Saba wal qabatee tabbabaa. Saba wal qabateetu bakka deemu gahe. Saba wal qabateetu biyya tokko qabaata. Saba wal qabatee waliin du'a. An jaalaltiniin Oromiyaa keessa arkee dhufe anaaf bara baraan qoricha. An Oromoon naaf ilmaan Booranaa fi Bareentooti. Feetu dhiha dhaladhu, feetu baha dhaladhu, anaaf ati Oromticha. Ammoo farda Oromummaa diigu, farda ganda bakka hin buune ganda qabatee haga dhumaatti irratti hin qabsaa'u. Oromoon akka Oromoo cabe akka Oromoo ka'uu qaba. Bilisummaan ganda tokkoon dhuftu na baati. Namni Soomaaliyaa akka wal goote arke adeemsa gosaa hin deeggaru. Kana Oromoon gamtaan dura dhaabbachuu qaba. Dhiigoomsa jarri lameen kun, biyyoottiin lameen kun Oromiyaa Oromoo keessatti oofu jiran Oromoon dura dhaabbachuu qaba. Oromoon dhugaa jiru liqimsa. Irra walii dabarra lakkii jennee amata dhufaa dabraa odoo harkarra qabnu dhugaan Jaarraa Abbaa Gadaa odoon beeyna addunyaarraa galee jechuudha. Yoon an badii godhe, saamiya badii gootan ja'a naa hima. Badii tiyya fudhadheen if sirreessa. Odoon badii godhu harka naaf hin dhawina, badii biraa keessa nan eeyxan jechuudha. Haala amma deemu jiru kanarratti, dhumarratti Gammachuu kana je'een bu'a. Haala amma deemu jiru af goota. Marroo jii Gammachuu Abbooyyee, Hambisaa jii Qeeransoon, Liibaan jii Sanyiin anaaf goottan kiyya. Ilmaan Oromooti. Garuu warra PMC PMC jaarrachuudhaaf jara kana jala deemu, personal private company Waraana Bilisummaa Oromoo godhachuu deemu, ala kana haga dhumaatti duraan dhaabbata. Waraanni Bilisummaa Oromoo mercenarydhaa miti. Waraanni Bilisummaa Oromoo kana ganni irra gaggeeffamuu miti. Barbaachisaa taanaan bebbaqeessinee walii himna. Nama arra dhugaaf dhaabbatee biyya dhugaa jaarrachuu danda'a. Nama arra dhugaan wajji deemeetu bilisummaa nagiyaa gonfachuu danda'a. Wal jaaraa, gandaan aangoo alaa keessaa dhuunfadhaa warri jaanjambaruu fi jireenyaan abadan Oromoo keessa saniin ta'u. Kana jala mureen isinii hima. Filimni amma isaan eegan akka Oromoon irraa if eeguu qabu, haala amma jiru kana keessatti ijoolleen Harargeetii fi ijoolleen Islaamaa saamii har'a duudha bana, namni biraa hin dubbatina jedhanii ajandaa baasanii jiran. Afni falmadha. Ittiin waaqa ija Oromtichi kiyya. Waaniin dhugaa qabu, waaniin saba kanarra dabu haga dhumaaniin falmadha, haga dhumaaniin mormadha. Akkaawuntiin tiyya hanga jirtutti Waraana Bilisummaa Oromoo. Qarshiin takka ta achi dhuftu mana kiyyan seentu. Ammallee ajajoota Waraana Bilisummaa Oromooti. Akkaawuntii ala kana banamte maqaa jireenyaatii fi maqaa jambaruutiin investigate ta'uu qabdi. Denveritti akka North Carolinatti kanatti irraa bu'a, fayyaa ta'a. Warri keessa dabartee waan hin qabne tuuxan jettan. Waan isaan gabbaanii miidiyaa isaanii irra dubbatan caala waan hin dubbadde hin qabu. Dhugaa waliin himnee waliin deemna, harka walirra qaqqabnee deemu hin danda'amu kana booda. Ulfaadhaa, fayyaa ta'a kan maanii. Ayyee. Qabsootti waan jirruuf, hojiirra waan jirruuf, kanumaaf nutti duulu homaa rakkoo miti. Kanaaf duratti ajaja waraanaa baha Oromiyaa Jaal Ifaa Boruu Boruunaa dubbatu, aamliin keessan hin cabiina, mooraaliin keessan hin tuqamiina, mooraalii keessan cabsuu danda'u, hin tuqamiina mooraalii keessan jedhu. Dhugaadha, bakka isaan jiran hin argina. Sochii karaa isaanii jiran jiru kanas gara Baha Shaggar naannoo sana keessatti maal akka ta'aa jiru argaa jirra. Isaanuma naannoo sanaan kan socho'u magaalaa yeroo darbee rukutan dabalateetu jechuudha. Kanaaf namoota akkanaa akkanaa kana naa arginu baay'ee nu boonsu. Gabaabadhumatti wanti nama aarsu waan baay'ee jira. Argitee keessa seenuus hin barbaadu. Garuu immoo waan ta'e waan gaggabaabaa gaggabaabaatti keessumaan bira darbaa. Duraan dursee keessummoonni keenya, ajajoonni waraanaa zoonii adda addaati, xiqqaate zoonii 11, 12 irraa namoonni hoogganoonni 12 dhufanii dubbataniiru. Dhugaa dubbachuudhaaf ammallee as keessa kan jiran jiru. Isaan bira sa'aatiin darbee jira gara midnightiiti amma. Amma numti as keessa jirullee namoonni hedduutu as keessa jira, gara nama 160tu as keessa jira. Straight sa'aatii 5 as keessa teessanii, kun hundumtuu jaalalaa fi kabaja waraana keessanii qabdaniif kanarra keessanii hunda dhaggeeffattanii baay'ee galatoomaa, baay'ee isin jaalannaa, ulfaadhaa. Egaa gabaabadhumatti waa'ee task force irraa waa xinnoo, waa'ee tumsa WBO irraa waa xinnoo dubbachuun barbaada. Dhiifama, yeroo tokko. Egaa tokkodha egaa. Waan nu gabaabaa, maaliif karaa keessa oduu telefoona kiyyaa, bilbila kiyya oduu argitanii waan baay'eetu naan jedhamaa jira. Jedhamaa jira. Oduu jiraatanii as keessa taa'anii too dhaggeeffatanii waan nu gabaabaa gaariidha. Warri waamii kanatti barreessaa jiru kuni oduu Waraana Bilisummaa Oromoo warra gargaaraa turanillee oduu ta'ee waan rakkoon miti. Anuma itti nagahee itti Waraana Bilisummaa Oromoo waggoota 5 kana keessatti ittiin gargaaran iddoo nagahee tokko warra dhiyeessan ta'e homaa rakkoon qabu, waraana kana gargaaraa turan jedha. Egaa baay'ee nama gaddisiisa, garuu homaa miti, waan hundumaaf iyyuu gaggabaabsee gaggabaabsee bira darbuun gochuun barbaada. Tumsa WBO yoom dhaabbatee kan jedhu irratti, yoom dhaabbatee, maaliif dhaabbatee kan jedhu waan gabaabaa dubbachuun barbaada. Tumsa WBO'n dhaabbate akkuma Jaallasamiyaan kan task force dubbatte, tumsa WBOs kan dhaabbate bara 2000, bara 2028. Yeroo sana waraana kan waraanni kun Asmaraadha yeroo Finfinneetti galanii waraanni murtaa'e naafu biyyatti as keessaa nu keessa waraana kana wajjin dhaabbachuu waan nurra tureef, waraanni duubatti hafe kana, waraana duubatti hafe kana amma danda'ametti gargaaruu nurra jira jennee asii namni nu keessa biyya deeme bakka jalsanyiin fa'aa jiran nyamar dhaqee achitti odeeffannoo fudhatee waan jiru jara wal qunnamee, gara biraatiin immoo gara dhiyaas deemuudhaan immoo dhiyaa immoo innaa gahu magaalaa maqaa Naqamtee keessa innaa gahamu yeroo sana rakkootu ture. Naannoo gadi darbuu hin danda'amu, naannoo lolaatu ture, gadi darbuu hin danda'amu. Odeeffannoo dhufa jiru kennee ol deebi'ee namni suni. Egaa yeroo sana qabneet waraana kana wajjin dhaabachuu jalqabne, waan dandeenyu gochuu dandeenye. Keessattuu akkuma hundi keessaniyyuu beektan, WBOn karaa dhiya jiruu fi karaa giddaa, karaa kibbaa jiru isaanuma waan kana irratti hojjetee tokko giddu galeessatti akka dhaabbatu kan godhe baseiin jira jechuudha. Manni jira jechuudha iddoo sana. Giddu galeessa kana immoo akkuma hundi keessaniyyuu beektan, akkuma argitanii utubaatu jira. Utubaa qofaan immoo mana ta'uu hin danda'u, dagalee ta'uu hin danda'u, maagara ta'uu hin danda'u, kan ta'uu danda'u kan biraati. Warroonni biyya keessa jiranis ala kana san jiranis jabaatanii waan danda'an, yeroo sana akka ammaa kana dubbachuun iyyuu hin danda'amu, ifatti ba'anii gargaaruu hin danda'amu, karaa keessattiin waan dandeenyu wal ijaarree waan dandeenyu goone WBO bira dhaabbannee jechuudha. Amma humna keenyatti kanaan kana fidne bara sana keessa jechuudha. Yeroo waan daddarba malee detail hunda dubbachuu hin danda'u. Bara kuma bara 2019 yeroo namoonni keenya hedduun Waraana Bilisummaa Oromoo gargaaruu danda'anii as guutuu Ameerikaa keessattis biyya keessatti illee as teenyee yeroo namoota ijaaruu jalqabne, Awurooppaa keessatti illee namoota adda addaa Waraana Bilisummaa Oromoo bira dhaabbachuu akka danda'an irratti hojjechaa turre. Bara namoonni hedduu Waraana Bilisummaa Oromoo gargaaruu jalqabanii, waraana waggoota guutuu yoo xiqqaate ji'atti horii buusii ji'a ofirratti murteessanii gargaaraa turre. Bakka tokko tokkottis immoo garee WhatsApp kana uumnee achirrattis namoonni gargaaraa jiru. Ammallee as keessa hedduutu jira. 2018 dhaa qabaniitu gargaaraa kan turan hedduutu jira. Gargaarsi keenya immoo suduudhaan, maaliif hundi keenya jaarmaa keessa waan turre, waan jaarmaa kana waan beeknuu fi nuti hin beeknu, waraanni bilisummaa kan ijaare eessatti akka ijaare isaantu beeka. Isaan waan beekaniif mari'anneetu eenyutti ergina. Ajajaa WBO har'aa dabalateetu, ajajaa WBO har'aa fi Jaal Gammachuu Sanyii dabalatee isaan sadan isaanii horii haala kanaan jiru eenyutti isinii ergina jennee, Marroo mataa isaa, Jaal Marroo mataa isaatiin, abbaan horii keenyaa, logistic keenya Gammeedha. Gammeen bakka jedhetti nu ergaa jedha. Sana booddee akkasitti Gammeen iddoo kanatti erginaa, iddoo kanatti ergaa jedhu, direct wanti isaatti ergamus hin jiru. Bakki itti ergamu bakkee biraati. Bara sana 2019 akkanatti hojjenneetu fidhee jechuudha irratti dhamaane. Sana booda egaa amma bara 2020 keessa, 2020 keessa maqaa tumsa WBO jedhuun gargaaruu eegale. Ifatti baanee jechuudha egaa. Sanan dura undergroundiidhaan nuti hojjechaa kan turre, harka lafa jalaatiin hojjennaa. Amma kana booddee namoota filannee, namni tokko ofirratti murteessee waggaatti amma nan baasa, waggaatti 3000 baasa, waggaatti 5000 baasa, waggaatti 6000 baasa illee kan jiru, bara sana keessa namni 10,000 illee baasee jira. Ofirratti mureetu jechuudha. Akkasitti gargaaraa kan turre. Yeroo sana keessa task force wajjin akka hojii task forceinis yeroo sana socho'uu qabee, egaa task forceinis erga socho'ee waliin hojjennee jedhee gammachuu guddaatti nutti dhagahame. Kaayyoon keenya maal inni? Kaayyoon keenya waraana gargaaruudha. Waan biraa miti. Wanti nuti barbaadnu hin jiru. Ani biyya alaa kana taa'ee nothing, wanti nuti barbaadu hin jiru. Qabsoo kana keessatti baay'ee illee dadhabeera. Waan baay'ee illee argeera. Garuu immoo qabsoo nuti galmaan gahuu hin dandeenye, qabsoo nuti galmaan gahuu dadhabne, ijoolleen kuni, ijoolleen keenya qabsoo kana galmaan gahaa jirtu. Ijoollee kana qabsoo galmaan gahaa jirtu taa'u nurra jira. Maal gochuu nurra jira jennee waan dandeenyu gochuudhaaf irratti dhamaanee nama dubbifnee, nama tokko dubbannee amansiisuudhaaf daqiiqa 20, daqiiqa 30, sa'aatii walakkaa nutti fudhata. Inni iyyuu immoo hin danda'u jedhe. Ol akkasitti bara 20 sana keessa kana 2020 keessa itti dhamaa ture. Sana booda Jaal Gammachuu irraa ajajnitti darbee task force wajjin hojjedhaa nuun jedhee. Jaal Gammachuun abbooyyee February wanni keessaa gara calqaba, I think January. January keessa natti fakkaate wal barsiisee Jaal Jambaruudhani. Jambaruu wajjin wal barree tole jennee na February 2020 keessa as naannoo DCtti Namoonni hedduun irratti argamu. Gobarra tafarraa faas keessa jiru, Iftuun faas achi gubbaa jiru, achirratti illee horii Iftuun faa horii guddaa waan inni jedhan jiru. Baay'ee irratti walumaan iyyuu ta'anii ta'u horii walitti qabne. Horii walitti qabne amma gaa maqaa task forceitiin deemaa turre yeroo sana calqaba duraatiif. Maqaa task forceii asitti dhaabne. Jaalsamiyaa fa'iinis wal hin beeknu, warra kaanis wal hin beeknu, haa wal beeknu Jambaruu qofaadhaan. Sana keessaa nuti guyyaa kana fundraisingii goonee, namni baay'een pledgeii godhee, cashiin gara $9,000 gara 10,000ti. Eessaa nuti horii sanaa? Yeroo baay'ee waan akkanaa gunnaa goone onlineii miti. Yennaa sanatti galma asii Oromoo community keessatti goone gara $9,000 gara 10,000 walitti qabne. Isa iyyuu immoo waan akkanaa wannaa goone dubartii dhootu qaba, horii isaan walitti kenna, dubartiin amanamtuu inni itti kennina, haadha odaa darbii adda asirratti kennine. Isheen horii sana fuutee itti kenniti, bakkee biraatti nama keessa hin jirre, nama quba hin qabne, nama asillee hin jirre, qooda nama hin qabne isee Jambaruutti kennite. Guyyaa murtaa'e booda isheen nu jalaa badde. Barbaanne barbaanne argite, maal, eessa dhaqxe horiin? Haa erginu waraanaaf, calculateii gooneetu meeqa akka jiru isa pledgeii ta'e isa namni kennes jenne. Booda gidduudhaan Jambaruu naa bilbilee ta'u, horiin suni horii isa sun biratti hafee ergaa hin jedhe. Horii inni kanaan duraa eessa dhaqee, akkamitti sitti erginaa, maalii jennaan, lakki, isa gaafachuun sin irra hin jiru, waan isaa sin laalu, inni bakka barbaachisu deemeera, sin laalu, kanaaf isa nun gaafatiin, isaaf hafee ergi jedhe. Ati eenyu taatee? Horii kanaaf dhaabbatee kan guure an kana nun koreedha, ani itti gaafatama hawaasa jiruu fi nuyi, ati horii sana horii namarraa guuree naasutti kennu, eessan akka dhaqxan hin beekne, akkamitti sitti kennaa jedhe. Lola guddaatu ka'ee. Kanaaf bakka gabaasni yerootti gabaasee bakka laalutti qaama ajajaa baa'u woboo yeroo sanatti waruma jiranitti gabaasee hiikuu amma ammaatti $9,000 eessatti akka kenname, eessa akka dhaqees hin beeku. Kanaan kan ammaa qabeetu task forceii wajjin jechuun egaa task forceii jalsaamiyaa jechuu hin taane, Jambaruu sababa Jambaruutiin Jambaruu wajjin hojjechuu hin danda'amu. Waraana horii waraanaaf guure eessa akka deemu erga hin beekne, waa'ee maaliifan as keessa ta'a? Maaliif horii namaas dhaabbadheetu gaafadheetu walitti qaba jedhan? Sanaan addaan baanee deebineetoo koree haaraa ijaarree hojii jalqabnee jechuudha. Egaa yeroo koree ijaaraa ijaaru kana keessatti egaa ani namoota amma danda'ame sochii godhanii namaa walitti dhufanii too waraana kana gargaaran xiyyeeffannoon koo. Namni warri kaan kan biraati kan isaan barbaadanii, ani ilaalcha akkasii hin qabu. Yeroo sana qunnamtiin kiyya qunnamtiin jaal Sanyiidha, jaal Gammachuudha, jaal Marroodha. Isaan wajjin wal qunnamaa turre. Sana booda egaa walumaa akkas jennu warri Egeree jedhamu keessatti ijaaramanii jiru. Bu'aa bahii hedduu booda, dadhabbii hedduu booda, erga irratti dadhabamee booda, isaanis immoo Egereen kun immoo nu diige. Akkaataan isaan itti diigan, namoota yeroo tokko koree keessa akkuma jiran, koree Viberii keessa gara nama saddeetii, koree achi keessatti warra koree keessatti hundumtuu inni godheetin hin jira, hundumtuu adminiidha. Adminii adminii baasuu waan danda'u, namoota keenyaan achi keessa jiran, namoota naannitti bakka adda addaas miti, gara nama 150 achi keessa nu jalaa ari'anii. Kun hundumtuu Waraana Bilisummaa Oromoo akka hin gargaarreef. Egaa waan akkasiitu ture. Kana hundumaa challengeii goonee bira darbinee, inuma danda'ameetu bira darbamee bara sana. Eebbama. Amma erga koreen haaraan erga diigamne boodas koree haaraa ijaarree, yeroodhuma gabaabaa sana keessatti kan biraa ijaarree, irra caala gargaarsa keenya sirriitti akka gaariitti dhufee sirriitti irratti hojjechuu eegallee. Namoonni biyya Awurooppaattis koree biraa achittis ijaarree, asitti waan dandeenyu hunda goone. Qophiin naannoo DCtti wannaa godhamu yeroo sana immoo bara 2020 keessa, 20 keessa, yeroo Hacaaluun fa'aa du'an, yeroo Jawaar fa'aa mana hidhaa jira waan ta'eef, naannoo kanatti wannaa hiriirri guddaa wannaa godhamu concertii qopheessinee, fundraisingii qopheessinee, waa meeqa goona. Nuti concertii nuti qopheessinu, fundraisingii nuti goonu, waraana kanaaf tokko waa goone jenneeti. Garuu immoo inni qiinaa isaan maalidha, isaan warra kana, isaan warra kana, isaan waan meeqa duula guddaan nurra jira. Kana hunda dandeenyeeti iddoo kana kan geenye jechuudha. Sana booda egaa bara 2020 2022 keessas akkasumatti koreen Awurooppaatti ijaarame. Koreen Awurooppaattis waan baay'ee hojjechaa ture, bu'aa hedduu buusaa ture. Yeroo isaa walgahii achitti qaban nuti achirratti argamne, yeroo nuti asitti walgahii qabnu isaan argamanii, namoota baay'ee walitti qabneef waan hundumaa horii amma walitti qabnu sana, horii amma walitti qabnu Awurooppaatti sonnaa walitti qabame, asitti sonnaa walitti qabame, eenyuyyuu odoo hin beekin, odoo Gammachuun hin beekin, bakki itti argine bakka tokkotti illee hin jiru. Receiptii isaanii nu bira jira. Ajajni ittiin deemullee, qajeelfamni isaa nu bira jira. Bakka akkasitti ergaa, bakka kanatti ergaa, akkasitti ergaa turre. Anamma waan meeqa maqaan keenya dhahamee waan meeqa odeeffamu kana. Egaa kana kan ture gabaabsuu namaaf waan baay'eedha kan hojjetamaa ture. Kana hunda keessa deebi'eetu dubbachuun barbaadu. Waraana kana wajjin nama calqabne, waan dandeenyu gochuu kan calqabne, oduu walirraan kutin straight waggaa 5 guutuu waraana kana wajjin dadhabnee, waan meeqa goone, biyya keessaa fi biyya alaatti waan meeqa namoota illee rakkifne, namni illee ofirratti murteessee Bara tokko keessa namni ofirratti murteessee 6,000 kenne jira, 9,000 kenne jira, 15,000 kenne jira. Kana hunda ofirratti murtee dirqamaan ofirratti murree nama qaburraa waan meeqa goosnee iddoo kana geenye. Egaa rakkoo akkanii kana jira odoo kanumaan odoo jirru yeroo dhiyoo kana keessa to'inii bara darbe kana oduma akkuma duratti jaalsamee hin jiru odoo koreen kunis hin beekne waraana kana wajjin dhamaa kan ture nuyi waan meeqa gochaa kan ture nuyi nuti wanti barbaadnu hin jiru. Nama waraana uummata fuulduratti dhageettii illee hin qabne, nama waraana kana dubbatee illee horii fuudhuu hin dandeenye, nama karaa adda addaatiin uummanni shakku fuudhaniitu iddoo sana kaa'anii akkasumatti kaa'anii yeroo inni sun immoo odoo karaateelee illee qabaatanii maaliif iddoo sana ta'uu akkamitti filamuu danda'an odoo jedhan illee gaafii kan qabne waraana kanaaf illee guyyaa takkitti laayinii tokko barreessee waraana bilisummaa Oromoo gargaaraa warra hin jenne warra waa tokko godhan beekne fuudhanii iddoo sana kaa'anii kuni waraana sana dadhabsiisuudha malee waan biraa miti. Waraana sanaaf akka namni horii hin buufne gochuudha waan akkanaa kanatu jira. Odoo nuti rakkoo irraa hin qabne odoo isaanii nu hooggananii namni horii isaanitti kennee nuti isaan jala hiriirree waraanni bilisummaa Oromoo akka gargaaramuu barbaanne malee nothing wanti nuti barbaadu hin jiru Ameerikaa keessa jiran. Garuu immoo qabsoon kun nama baay'eetu itti dhume yoo xiqqaa ta'e namni 200,000 ol qabsoo kanatti dhumee jira. Jenereeshiniin meeqatti dhumee jira. Ijoolleen Oromoo akka firee harbuu harcaasee jirti. Kanuma ijoolleen kun galmaan ga'uu waan jirtu kanatti seenaa keessatti wanta amma godhamee jiru kan seenaa Oromoo keessatti arginee waan hin beekneef kanaaf Oromoon itti birmatee nutis waliin birmane jenneeti. Hojiin dhamaa kan jiru waggaa kana waggaa kana. Kanaaf egaa koree keenya akkasumatti koreen amma horii nyaatanii maalii godhanii jedhameetu odeessu kana odeeffamaa jiru kana waa tokko sirriitti muudame. Koree tumsa WBO damee Awurooppaa jedhama. Koreen tumsa damee Awurooppaa eenyufaatu jira hojjetti ilaalama jaal Muktaar fa'i. Muktaar jechuun qabsoo kana keessatti nama ijoollee obboleeyyan lama dhabe. Waraana kanaaf immoo Awurooppaadhaa dhufee firii addunyaarra naanna'ee yeroo darbe kana bara kanaas ture firii akkasumatti oduu waa tokko hin kaffalamin asitti sagantaa tumsa WBO fi task force wajjin naannoo kanatti naannoo jalbultii reejaa irratti qopheessine baasii tokko malee waraana kanaan sirrii horii nama walitti guuraa ture. Waan baay'ee gochaa nama ture. Waraana kana wajjin nama dubbachaa ture. Waa'ee ABO immoo Abiyyi fuulduratti illee nama dhaabbateetu nama dubbatee falme. Nama akkanaafaatu akka ammaa wanni kana keessa horii keessa kan ari'atu. Haayiluu Daargee fa'aa hin beektu. Haayiluu Daargee fa'aa nama akkamii akka ta'e hundi keessaniyyuu hin beektu. Bara dargii nama qabsoo keessa nama ture, mana hidhaa nama ture, Gazaayinyi fa'aa nama biraa wareegamanii, Moyii Abduu fa'aa biraa wareegamanii, Kabbadaan fa'aa biraa wareegamanii, nama meeqatu biraa wareegame mana hidhaa mana hidhaa sana keessa. Nama akkanaa fa'i achi keessa kan ture jechuudha. Dooktar Zawuduu Lachiisaa fa'aa yeroo hunda waan danda'u waraana kanaaf nama gumaachaa ture, waan meeqa gochaa kan ture. Angaatu Baalchaa hin beektu. Angaatu Baalchaa waraanni bilisummaa illee waraanni bilisummaa Oromoo illee hin jaalata. Yoomaayyuu sirba ishiitiin faarfannoo ishiin faarfattu waraana biratti illee jaalatamtu. Hundi keessan iyyuu hin beektu. Qabsooftuudha. Qabsooftuu umurii guutuu mana barumsaatti yonnaa jirtu qabdeeti kan ishiin qabsoo kanatti seente. Dooktar Geetahuun Dooktar Geetahuun baay'een keessan hin beektan. Garuu bara 1991 jireenya isaa dhiisee jireenya dooktar meedikaal dooktarii jireenya meedikaal dooktarummaa ijoollee isaa dhiisee mandiitti galee namni waraana bilisummaa Oromootiin mandii keessatti kaambiin yeroo abaaboo yeroo sana kan jiru mandiidha. Mandiitti galee waraana tajaajilaa namni nama hojii isaa dhiisee nama dhaqe. Seenaa Oromoo keessatti dooktarni hojii dhiisee waraanatti dhaqee dabalame hojii jiraate dooktar Namarraadha. Dooktar Namarraa fi Geetahuun jechuudha. Dooktar Namarraa lubbuu isaanii amaaranii amma amaaruu amma jiranii yeroota akkanaa kana amma warri kana keessa yeroonni kun ari'anii jechuudha. Obbo Gaaddisaa Obbo Gaaddisaan keessa jira waan baay'ee nama gumaachaa ture, nama waan baay'ee gochaa ture, nama Oromoo gargaaraa ture. Waraana kana wajjin immoo waan baay'ee yeroo dheeraa irraa qabee gargaaraa kan ture jechuudha. Achi Jaal Haayiluu kitaaba koreen keenya koroonaa Awurooppaa kana Jaal Haayiluu kitaabas sirbaanis hundaanis horiidhaanis nama hedduu waan baay'ee gargaaraa ture. Egaa namoota kanatu shakkamee tumsa waraana irraa ari'ama. Kuni gochuun namoota kanaa ari'uu maal jechuudha jettanii too ilaaltanii waraanni kun akka horii hin arganne waraana akka kompiliitii horii irraa kutuudha malee waan biraa miti. Yeroo inni amma akka koreetti miidiyaan odeessu suni miidiyaan irratti biyyoolessaa irraa odeessu suni jara irraa nuti wanti dhageenyas hin jiru miidiyaa irratti dhiyaatu yeroota kana caala Oromoo keessatti qooda qabaatanii Oromoodha yeroota kana caala dhamaanii miti. Koree inni naannoo inni naannoo keenyaa jiru kun immoo as US immoo kan jiru Iftuu Kabbadaa hin beektu jaalli Iftuu sun immoo hin beeksisu waan beeksisuu hin barbaachisu jaalli Kumaa Hussein abbaa horii keenya nama horiidhaanis hundaanis waan baay'ee nama dhamaa turre jaarree Barraa Tafarraa immoo as keessa jira Barraanis jireenyi isaas maatiin isaas qabsoodhuma bilisummaa Oromooti waraanuma kanaaf yookiin Oromummaadhuma nama jiraate hunduu hin beektu. As keessa immoo jaalli Ayyaantu Badhaadhaa as keessa illee jirti yeroo dheeraadhaa qabdee waraana kana wajjin dhaabbataa kan turte achuma keenya 2018 dha qabdee waan baay'ee nama wajjin dhamaa turte. Kuufaa dheekkamus akkasuma 2000 dha qabee Abdulqaadir illee taana Ahmed Qaadi illee taana Egaa anillee isaan akkasuma. Egaa wanti jiru kana baay'ee dubbachuun barbaadu, odoon dubbadhe waan baay'ee dubbachuu nan danda'a. Garuu barbaachisaa miti. Garuu wanti dubbachuu barbaadu rakkoo jira. Problem of statement rakkoo jira. Wanti nuti amma walgahii kana goonu rakkoo jira. Rakkoon kun rakkoon meeshirii ta'e immoo maali? Rakkoo hooggantoota waraana gidduu jiru. This is a problem. Biyya ambaa kana keessatti garee ofii ijaarratanii kan biraa irratti duula maqaa balleessuu. Garee ofii of jalatti ijaarratanii qabsoon kun kan barbaadu. Warra isaan fakkaatu ijaarratanii isa kaan irratti duuluun kun sirrii miti. Qabsoodhaafis gaarii miti. Qabsoo balleessu. Kuni mana gubu wanta kana. Namoota dhageettii uummata fuulduratti hin qabne garee kana keessatti muudanii uummata Oromoo biratti, uummata Oromoo biyya ambaa biratti waraana bilisummaa Oromoo akka namni hin gargaarre gochuudha. Kun argaa jirra. Waan rakkoodha kun. Qabsoon murannoo, beekumsa, sabboonummaa fi sabboonummaa yoo ta'e malee hiriyummaa gandummaa hin barbaachisu. Kanaan jaalsamiyaan dubbataa turte. Eenyu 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 eessa akka kaawwame ilaalla. Jireenya nama jaalsamiyaan irraa dubbataa turte sun, I don't know. Bakka afur jira. Miidiyaa isa tokkanaa bakka immoo amma bakkuma sana barbaaduudha jedhanii, jambaruun bakkuma horii sana gochuudha jedhanii, isa kana immoo jireenya immoo bakkuma itti gaafatamaa horii sana gochuudha jedhanii, itti gaafatamaa biyya alaa kana gochuudha jedhanii, dhaqanii iddoo sana isa kaa'anii jechuun ofuma waan barbaadaniif itti gaafatamaa jaarmaa jennee jechuudha. Kana biraan miidiyaa isa tokkanaa, kana biraan gorsa ajajaa baa'uu booti, kana biraan immoo delegation isa deema. Waan stupid maaliiti kun? Wanta kana qabsoo gaggeessaa jirra moo qabsoo oromummaa gaggeessaa jira? Qabsoo harkatti deemu hin jiru. Never. Kun sirrii miti. Kuni dhaabbachuu qaba. Inni biyyatti waan barbaade ta'uu danda'u. Biyya alaa kana keessatti kun ta'uu hin danda'u. Waan ala kanatti kan ramadamu immoo sanyiin hin beeku. Yookiin gammachuun hin beeku. Yookiin marroon hin beeku warra ala kana jiru. Isaanuma isuma kan kaa'u kan kun sirrii miti, dhaabbachuu qaba. Kanaaf diinaan falminee ani biyya keessa honnaan jiru rabbumatu iddoo kana nagaye malee nama diina wayyaanii fuuldura illee dhaabbannee falmaa turre odoon sodaanne. Lubbuu keenya sana Oromoodhaaf of kennine jennee. Hammas immoo honnaan qabsoo irra karaa irra baatu, no, stop jechuun hin irra jiru. Kana kan jiru galiin keenya, galii walgahii kana har'aa kun, gabaabsuma galii walgahii keenya har'aa kun, rakkoo dubbannee, galii rakkoo dubbannee hiikoo isaa dubbachuun irra jira. Burjaajii fi shakkii uummata irra keenya uumame kana uumamee jiru kana keessa of keessaa balleessee jaalalaa fi kabaja waraana keenyaaf qabnu dachaa dachaadhaan dabaluun bira bira dhaabbachuu. Kana galiin keenya, kaayyoon keenya, objectiviin keenya kana gochuutu nurra jira. Waan jiru kana, problemii hojjetate kana seeraan, aariidhaan yookiin waan biraatiin odoo hin taane, namoota keenya barsiifne, namoota keenyatti karaa gubbaa buusudha. Qabsoon keenya karaa gubbaa akka bu'u jechuudha. Kaayyoon keenya immoo, kaayyoon walgahii irraa kana, kaayyoon keenya, kaayyoon raawwii barbaachisa irratti hojjechuudha. Kaayyoo jechuun objectiviidha. Isa kaayyoon keenya kana kana kan jedhamu galiidha nuti, galiin keenya, inni goaliin keenya kana jenna. Kaayyoon immoo kanaaf yeroo gabaabaati, kaayyoon kan yeroo gabaabaa keessatti kan fidu, kaayyoo yeroo gabaabaa, yeroo dheeraa, waan akkasii kanatu jira. Kanaaf kaayyoon keenya amma jijjiirama qabatamaa agarsiisu. Waan inni deemamaa jiru kun dhaabbatee karaatti deebi'ee qabsoon keenya sirraa'ee deemutu irra jira. Hawaasni keenya hubachiisuu, hojii raawwinsa irratti xiyyeeffachuutu irra jira jechuudha. Wanti godhamaa jiru kun sirraa'uu qaba. Wanti deemamaa jiru kun dhaabbachuu qaba. Qabsoo keenya gargaarsa waraana bilisummaa Oromootiif goonu dhugaa jiru hawaasni keenya barate karaatti deemuu qaba. Egaa sa'aatiinis deemee jira. Waan kanarraa hafe waan baay'ee gochuu hin barbaadu. Egaa waan dhaggeeffattaniif galatoomaa. Hundi keessanuu sa'aatii dheeraa keessa as keessa turtanii, hogganoonni waraana bilisummaa Oromoos as keessa jirtu ammallee nan arga. Baay'ee ulfaadhaa, galatoomaa. Girmaatis waan baay'ee nu goote, waan baay'ee nu barsiifte. Baay'ee galatoomii, nu jiraadhu. Nama akka keetii kana qabaachuun iyyuu baay'ee na boonsaa, nama baay'eedhaan wal barees keessatti har'a.